Afrikaan humna oomishaa dabalatee carraalee hedduu qabdi jedhan ministeera Biraanii fi misoomaa Dr. Fitsum Asaffaan yaa'ii ragaalee Afrikaa 14ffaan bakka qaamoleen imaammata baasanii fi hooggantoonni dhaabbilee garaagaraa ogeeyyiin qorannoo akkasumas qaamolee qooda fudhattoota argamanitti Finfinneetti gaggeeffameera. Dr. Fitsum Asaffaan wayita kana humna oomishaa dabalatee carraalee hedduu kan qabdu Afrikaan qormaatilee hedduu dura dhaabbachaa jirti jedhan. Qormaatilee kanneen furuuf qorannoon ragaa irratti hundaa'e barbaachisaa ta'us kaasanii Itoophiyaan gama kanaan hojii cimaa hojjechuu eeraniiru. Ragaa amanamaa maddisiisuun imaammata biyyaalessaa galtee taasifamaa jiraachuus dubbatan. Borurraa eegalee gabaasaa gareewwan miseensota 10 qaban gabbisan irratti mariin ni gaggeeffama jedhe koomishiniin marii biyyaalessaa. Koomishinarri koomishinii marii biyyaalessaa Profeesar Masfiin Arayaa ibsa miidiyaaleef kennaniin marichi ajandaalee irratti gadi fageenyaan mari'achuunii fi ibsa hayyootaan deeggiramuun milkaa'inaan gaggeeffamaa jiraachuu dubbataniiru. Hojiin hirmaattonni akka walitti dhiyaatanii fi ajandaalee irratti gadi fageenyaan mari'ataniif hojjetames bu'aa qabeessa ta'uu kaasan. Ogeeyyiin ijaarsa biyyaa, seenaa, dhimmoota federaalizimii fi eenyummaa irratti beekumsaaf muuxannoo gahaa qaban ibsa mari'attootaaf galtee addaa ta'uu taasisuu eeraniiru. Gaaffilee hirmaattota irraa ka'aniif deebii kennuus ibsaniiru. Guyyaa borurraa eegalees gabaasawwan gareewwan miseensota 10 qaban gabbisan irratti mariin kan eegalu ta'us eeraniiru. Itiyoo Telekoom bara baajataa 2018 xumurametti galii birrii biiliyoona 200 fi biiliyoona 15.8 argadde jedhe. Hojii raawwachiistuu olaantuun Itiyoo Telekoom Fireewoot Amiruu raawwii hojii dhaabbatichaa bara 2018 irratti har'aa ibsa kennaniiru. Ibsa isaaniinis bara baajatichaatti maddoota galii babal'isuuf hojiiwwan hedduun hojjetamuu kaasan. Itiyoo Telekoomis bara kana keessa galii birrii biiliyoona 200 fi biiliyoona 15.8 argachuu eeraniiru. Kanaanis karoora qabamee ture keessaa 99.7 galmaan ga'uun danda'amu ibsan. Galiin kun kan bara darbee yeroo wal fakkaataa yeroo wal bira qabamu 33.2 caalmaa akka qabus kaasan.